Bo'annaa kootinni irraan galaagalu gooftaa koo gaddisee garoormaa hin ilaalu. Bo'annaa kootinni irraan galaagalu gooftaa koo gaddisee garoormaa hin ilaalu. Gaddisee na deemu mana isaan jiraadha gaafan olii dhufees gonfoo koon argadha. Yesuus hin dhufa gonfoo na badhaasu ammanni dhufutti kaachuu koo hin dhiisu. Annaaluu kan jira biyya hin qabne falmi iddoon naaf qophaa'e mirga abbaa kooti. Yesuus hin dhufa gonfoo na badhaasu ammanni dhufutti kaachuu koo hin dhiisu. Annaaluu kan jira biyya hin qabne falmi iddoon naaf qophaa'e mirga abbaa kooti. Jireenyi koo isattan waamame gonfoo fidee dhufaa hin abdachiifame. Jireenyi koo isattan waamame gonfoo fidee dhufaa hin abdachiifame. Dagatee nanniisu gooftaan na jaallata dhimmi koo hundinuu isa ilaallata. Dagatee nanniisu gooftaan na jaallata dhimmi koo hundinuu isa ilaallata. Yesuus hin dhufa gonfoo na badhaasu ammanni dhufutti kaachuu koo hin dhiisu. Annaaluu kan jira biyya hin qabne falmi iddoon naaf qophaa'e mirga abbaa kooti. Yesuus hin dhufa gonfoo na badhaasu ammanni dhufutti kaachuu koo hin dhiisu. Annaaluu kan jira biyya hin qabne falmi iddoon naaf qophaa'e mirga abbaa kooti. Karaa dheeraa kanan wajjin deemu utuun gooftaa qabu haalaan hin muddamu. Miltoo karaa dheeraa kanan wajjin deemu utuun gooftaa qabu haalaan hin muddamu. Iddoo na qopheessu mirga abbaatti ol ba'e achittan boqodhaa dhaqee bira ga'e. Iddoo na qopheessu mirga abbaatti ol ba'e achittan boqodhaa dhaqee bira ga'e. Inni olii dhufu masiisaa jiraata warra isatti amaneef isatti iddoo laata. Inni olii dhufu masiisaa jiraata warra isatti amaneef isatti iddoo laata. Nannuuf ergaa jedhee ni dhufa dhuguma harkatti baadhatee gatii nama hundumaa. Yesuus hin dhufa farda isaa yaabbatee gatii nama hundumaa harkatti baadhatee. Dhiyaateera ammaa fiingeen afuufamu warri isa eeggatanii gammachuun gonfamu. Iddoo isaa qophaa'ee mirga abbaa jiraatu qulqulluu qulqulluu jedhanii faarfatu.
iddoosaa qophaa'ee mirga abbaa jiraatu qulqulluu qulqulluu jedhanii faarfatu. Koo bokkiisa ture harka keetu areesse akka nama taate yoom lafaana keesse abdii koo mofaa'ee ture goote jijjiirama nama namni jibbe goote kabajama. Seenaa koo bokkiisa ture harka keetu areesse akka nama taate yoom lafaana keesse abdii koo mofaa'ee ture goote jijjiirama nama namni jibbe goote kabajama. Maalin ibsu kan kee maalin ibsu faarfannaan koo har'a garaa kee ajaa'ibse. Maalin ibsu kan kee maalin ibsu ilillee koo har'a garaa kee ajaa'ibse. Makarata elola suemi mani Rufte harka qabde olla kafti anani Na makarata elola suemi mani Rufte harka qabde olla kafti anani Gargaarsa akkasi maaliif handagadha Galatoomii gooftaa guddaan si jaalladha. Yeroo haalli cimee gubee ana waade waa'ee kootiif dhufee situ gaarii na yaade. Galataa koo fudhu abbaa bara baraa naa gooteetta kunoo ati na bara. Yeroo haalli cimee gubee ana waade waa'ee kootiif dhufee situ gaarii na yaade. Galataa koo fudhu abbaa Seenaa koo bokkiisa ture harka keetu areesse akka nama taate yoom lafaana keesse abdii koo mofaa'ee ture goote jijjiirama nama namni jibbe goote kabajama. Seenaa koo bokkiisa ture harka keetu areesse akka nama taate yoom lafaana keesse abdii koo mofaa'ee ture goote jijjiirama nama namni jibbe goote kabajama. Maalin ibsu kan kee maalin ibsu faarfannaan koo har'a garaa kee ajaa'ibse. Maalin ibsu kan kee maalin ibsu ilillee koo har'a garaa kee ajaa'ibse. Narra jirtu hamanaan dararu ansi argadheera abbaan gargaaru jaalallee naaf taate fiira gaafa rakkoo utuut narra jirtu hin shakkoni waa tokko utuut narra jirtu hamanaan dararu ansi argadheera abbaan gargaaru jaalallee naaf taate fiira gaafa rakkoo utuut narra jirtu hin shakkoni waa tokko. Amanaatiin bu'uu siitu narra jira bagaan kan kee ta'ee yaa Waaqa bira abdii kutateera diinni lubbuu kooti siitu narra lolee galatoomii ati jaajadhee hin qofani gooftaa koo maqaa kee simadhuuti fudhu aarsaa galata kee hamaan fannifame inni na hammeesse jaajuu kee himtuu lubbuu narra geesse. Situ na ceesise nannanni gananni si qofaaf ta'u ulfinni gananni mi'a kee bareeda sichi galsinnisu fuula kee aga'uun galannanneessu. Situ na ceesise nannanni gananni si
qofaaf ta'u ulfinni galanni mi'a kee bareeda sichi galsinnisu fuula kee aga'u galannan dhiyeessu